Artistoota qaqqaaliin na caala qabsoo Oromoo keessatti waan jajjabaa hojjetan bakka hin argamnetti argamuun qabu gatiin jedhee yaadeef walgahii sana toon seeniinan ofirra garagale jechuudha. Akkanatti fakkaatutti muummichi ministeeraa dogoggora qaba jedhee yaadu, maaliif jennaani, Akkam isin kabajamoof jaallatamoo uummata Oromoo mara, baga gara chaanaalii kootti nagaan dhuftan isiniin jechaa, chaanaalii kanarraa qophiiwwan bashannansiisoo adda addaaf akkasumas immoo odeeffannoowwan wayitaawaa garaagaraa yeroodhaa yerootti argachuudhaaf subscribe gochuun maatii naaf ta'a jedhee kabaja guddaadhaan isin gaafadha. Har'a kan qabadhee gara keessan kanan dhufee jiru dubbii Hacaaluun yaada ida'amuu jedhuu fi siyaasa biyya keenyaa irratti yaada inni laachaa turedha. Viidiyoo kana ilaalaan affeerraa kootii amma xumuraatti na waliin tura. Muummichi ministeeraa amma dhiyoo kana jecha isaanii namni kamuu ajaa'ibsiifatee kan miidiyaarra oofamu jira. Madda marisee jedhu. Ida'amuu jechuudha. Ida'amuu gaafa jedhamu biyyattii kana keessatti akkanaa galutti sabaaf sablammii gara 80 oltu jira. Sabaaf sablammiin 80ni kun ida'ameetu is equal to booda Itoophummaan dhufa jechuudha. Akka isaan jedhanitti akkan hubadheettan. Kuni gaafa ta'u Oromoon 50 ta'ee sabni biraa immoo 5 ta'uu qaba jechuu miti jechuudha. Namni kamuu wal qixaan gaafa ida'amu. Wantin arge ulaagaa ida'amuu sana waan guutu natti hin fakkaanne. Itoophiyaa represent kan godhu biyyattii kana keessatti sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiru hundi Itoophiyaa represent godha. Bakka kun hin jirretti, bakka kanaan hin amannetti, akkuma sirna darbe sana agartee Itoophiyaa kan bakka bu'u aadaa, seenaa, afaan saba tokkooti namni jedhee yaadu yoo jiraate qabsichi ammas hin xumuramne jechuudha. Gara fuulduraatti illee akka kun sirraa'u sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiran hundarraa eegama jechuudha. Kanaaf gaafa ida'amnu akkaataa ida'amnu beekuu qabna. 505n miti kan ida'amnu qabnu. Tokko ida'uu tokkodha kan ta'uu qabu. Kanaaf kanatti namanneefan ani deebi'ee. Egaa I hope qaamonni haaroman kuni gochi Hacaaluun godhe yookaan ilaalcha Hacaaluun qabu kun dhiphummaadha akkanaan hin jenne abdii guutuun qaba. Maaliif jennaan, ejjennoon ani kaleessa fudhadhee qaamota hin haaromneen yookaan immoo waggaa 2-3n dura tarii yookaan na hiisisuu ta'uu danda'a, yookaan taappeellaa dhiphummaa kana yookaan isinuu hin beektu maqaa guddaa natti kennamuu danda'a ture. Kanaaf kana godheera. Qaamonni kana ilaalan akka sirrii hin taane hubatanii waanni kun akka sirraa deemu dirqamnis kan isaaniiti. Nutis immoo waan fair hin taane kana fair miti jennee otoo irra hin darbin ifaan ifatti itti hima, wal sirreessa, akkaataa kanaan ida'amne deemuu qabna jedheeti. Waamichi muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmad irraa xalayaan karaa aadaaf turizimii itiin federaalaatiin natti fakkaata. Karaa isaatiin si ergameera jedhamee bilbilaan natti himame. Walga'iin akka boruu ganama keessaa sa'aatii 2 gaafa ta'u, akka har'aa gara galgalaa sa'aatii 11 waan akkasii irratti kan 10, 11 irratti natti bilbilame. Akkaataa natti bilbilame sanas bilbila sana shakkee waanan jiruufi akkaataa kanaanis waamichi ta'uu hin danda'u ka jedhu gatiin amaneefi xalayicha dhufee fudhachuu hin danda'u jedheeni. Sana booda namootiin ani amanuu danda'u natti bilbilanii jennaani akka waamichi dhugaan jirutti bareechuu. Kanaaf yoo dhugaatti waamichi jiraate inumaayyuu xalayaanuu nan barbaachisu kan jedhu amantaa gatiin qabuufi namoota kaanis qunname, boru ganama sa'aatii 2 irratti sa'a jedhametti achitti argamuuf dirqame. Innaan qulqulleessuudhaaf yaadu artistiin Oromoo guutummaatti akka waamamettan quba qaba. Innaan deemu garuu wantin arge waan adda biraati. Wantin arge maali? Artistoota Oromoo keessaa namoota qubaan lakkaa'amani. Akka guutuu biyyattitti artistoonni afaan biraatiin. Hojjetan tiyaatiriis ta'uu danda'a, kan fakkii bocuu, kan diraamaa hojjetu, kan sirbu, kan qindeessu, kan instrumentii taphatu waa marre argameera. Akka Oromoo tokkotti Oromoo keessaa immoo artistoota ulaagaalee kana guutan waan hin agarree fi artistoota qaqqaaliin na caala qabsoo Oromoo keessatti waan jajjabaa hojjetan bakka hin argamnetti argamuun qabu gatiin jedhee yaadeef walgahii sana toon seeninan ofirra garagale jechuudha. Akkanatti fakkaatutti muummichi ministeeraa dogoggora qaba jedhee yaadu. Maaliif jennaani, kan inni gochuu danda'us aadaaf turizimiitti xalayaa barreessuudha. Aadaaf turizimii kanatu gahee artistoota kana walitti qabuu kan qabu jechuudha. Dogoggorri kan jiru aadaaf turizimii federaala irraati natti fakkaata. Artistoota Oromoo keessatti nama afur miti kan jirru nuti. Baay'eedha. Tarii aadaaf turizimiin federaalaa hin beeku taanaan, aadaaf turizimiin federaalaa aadaaf turizimii Oromiyaatti gad ergee xalayaa sanaan aadaaf turizimiin Oromiyaa immoo akkaataa kamiin artistoota isaa akka waame walgahii kanarratti akka hirmaachuu danda'an gochuu hin danda'a ture. Kanaaf akka kiyyaatti eddasii Feesbuuk irratti waan deemu kana namni argee natti bilbilaa ture, biyya alaatis biyya keessaatis, dogoggorri muummicha ministeeraa biraa miti. Plus ani akkani masaraa mootummaa hin seenne nam qaamni na dhorke hin jiru. Inumaayyuu kanaan aaree deemuu koo namoonni beekan bilbilanii "Please kottu" namoonni naan jedhan jiru. Ana milee kiyya wanta ni namanne tokko hin godhu waan ta'eef kanaaf deebi'e. Dogoggorri kan jiru, dhugaa haasa'uudhaaf, faayidaa ishiin kanaan dura dhabdirraa kaanee yoo haasofne, Itoophiyaanumtuu sabaaf sablammii biyyattii kana ija walqixxummaadhaan laaluu dadhabuu isheetiin. Itoophiyaan biyya, Itoophummaan lammummaadha. Identity miti. ዜግነት isa jedhan sana jechuudha yookaan citizenship isa jedhan sana akka kiyyaatti. Sirna darbe irraa kaasee yoo laalle, olaantummaan saba tokko sirna tokko keessatti mul'ata taanaan, biyyattiinis goola'amuun ala nagaaf tasgabbii carraan ittiin argattu hin turres, hin turtus. Kanaaf natti fakkaata isaanis ida'amuun dirqama kan jedhan. Ida'amuun akkanaa galatti walumaa galatti wal qixxaannee, waliin taanee, wal qabannee waan jedhan fakkaata. Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammiin guutuun isaanii bifa wal qixxummaadhaan ebelu ati na maaliif akkas goote, ati caaltee argamuu barbaadde jedhee qaama gaafatu, ati dhiphoodha jechuu otoo hin ta'ini, maalirraa ka'e kana jedhe jedhanii ergan sirreessinetti, miirri ani kalee sanatti dhaga'ame kun yoomiyyuu namatti dhaga'amuun isaan oolu. Kanaafis immoo wareegamni qaqqaaliin kaffalamaa dhufe. Kanaafis abbootii keenya irraa kaasee amma daa'ima waggaa 8 dhagaa darbatee fagaachuu hin dandeenye, fageessuu hin dandeenye. Aga ulfa waggaa ji'a 7 aga rasaa isaan itti wareegamtu aarsaa amma kana kan kaffalchiise saba kana kanuma, waa biraa miti. Kanaaf especially generationiin ani keessa jiru akkaataa inni guddate, maal keessa akka guddate, sirna akkamii keessa akka guddate, ilaalcha akkamii keessa akka inni guddate hubatanii generationii kana.